Zirra nagaadha. Aaraan argine nuti. Iddoo wayindee mareetanan mana ba'e. Mana hin jiru amma mana hin jiru. Karaa wayirraan deemaa jiraanna. Akkasii. Qoy deemsee qoy tokkicha. Mama miti qoy karaa irratti waan. Bakka nan deemsa qoy gise tokkicha aada fen deemsa. Rakkoon qabu. Akka jira nagaa godha. Jirta. Naguma. Nagaa keeti. Nagaadha. Maali naati maal taate? Lakki mamaayyuun taane aduma. Aduma. Ta'i. Akka maali karaarra? Jiituun jedhama waan hundaaf. Maqaan kee. Obsaan jedhama. Akka obsaa. Nagaa godha. Nagaa keeti. Maal taate? Lakki mamaayyuu aduma godhanas taa'e. Maal eddichi nama dabbaramu? Xinnoo ishii ogaa silaalu garaa naan qaba. Aduma lakki. Fakkaata. Xinnoo ishii natti dhibu maal akkuun qabu. Xinnoo ishii waan xinnoo natti dhibu dhaggeeffadhu. Ani akkan jirretti odeessi homaan dhiphati. Dhiisi. Iddoo hojiitti xiqqoo walitti buunee achiin aari'aniitiin yaaduma kuwas taa'eetoo yaada keessa galee taa'etu. Baay'ee gaddi kenna. Natti dhibu akkuma miti hin deemdaru. Lakki yaa namni xiqqoo qabeenya qaban kun akka barbaadan nama godhu waan ta'e. Torbee lamaan achitti reefu ganaa hojii eegaadha. Hojii kanan hojjedhus immoo hojii humnaati. Sana booda har'a xiqqoo nan ture natti fakkaate. Naari'e qarshii kollee deema sinaan jedhetti mana naari'e qarshii kollee siin kennu naan jedhe. Homaa rakkoon qabu namni irraa akkatti namatti garaa jabaata bakka homaa rakkoon qabu ishee anillee iddoo hojii wayii deemaa jira ture bakka rakkoon qabu. Dhugaa keedhaan qabu maal rakkoo qabanne walii guddaa sana jaallatu. Guddaa naan jetteyyuu. Obsa. Bakka asii bilbila kee qabadhuuti. Bilbila kosii kennuure. Itti qabatti. Bakka. Homaa rakkoon qabu. Tole galatu. Tole shi galatu. Wali wajjin Nandake kuuta fabira deemuu qaba qoysaa bira deemu. Isaan biraa uummanna.